Ri'uuf yoo jedhu dukkana tammaata rakkina kuufamee karagaa ulfaata yoo tole qaqqaaleewwan ijoollee madaamii akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii akkam jirtu an baay'ees jaalladha baay'eesin kabajaa egaa akkuma barame ilaaltanii madaamiidhaan hin beeknu jechuun hin dandeessanii hojii dhabnee biyyoota hin dandeessanii koottaa waliin jennee waliinaa guddaa nuti jaalladha barannu walaa gorsinu wala jajjabeessinu jechuun kanaan boodaaf isin jedhaan leeqlaayik Malakam bereda gila Yesus masa qabatanii wala dhaabbachuu afusiniin jiraatu sirriitti argitaniidha inni lammata kanoo isa kanaadha jechuudha chikin dhiyaayinis isa kanaadha jechuudha na wajjin ishee qabaadha Gooftaa galatoomii kanarraa nu geesse gaa'ela isaanii kana sidunuuf milkeesse cidha qaanarratti Yesuus argamte hir'uu isaanii guutte cidha isaanii biifte har'as si barbaanna cidha kanarratti ayyaana kee guddaan hirmaan dhumeerratti Bagageessan misirroon guyyaa gammachuu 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 Bagageessan waaqayyo gooftaa keessantu Bagageessan lamaanuu keessan eebbisa Bagageessan sichi lamaa miti seeni Bagageessan gooftaa tokko si taasisa Bagageessan saaqonni dhiiramee faarsa Bagageessan warri gammadan waaqessa Bagageessan saaqonni durbee gammada Bagageessan galata gooftaadhaan fida Bagageessan saaqonni dhiiramee faarsa Bagageessan warri gammadan waaqessa Bagageessan saaqonni durbee gammada Bagageessan galata gooftaadhaan fida qashta tokko biriyaanii Malakam bareedaa gaa'ila gooftaan eebbise Malakam bareedaa gaa'ila gooftaan eebbise Malakam bareedaa gaa'ila